بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Egaa daawwattoota keenya, akkuma argitan guyyaa har'aa hayyoota qabannee dhiyaannee jirra. Doktora keenya Doktor Jeelaan Khadir Gammadaa, akkasumas Ustaaz Raayyaa, Ustaaz Jamaal Abdurrahmaan, hundi keenya dhimma ijoo, dhimma atattama, dhimma yeroo irratti haasa'uudhaaf dhufne. Akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين jedhu، إنا كفيناك المستهزئين rasuula Rabbiitiin عليه الصلاة والسلام Rabbiin kenna jedhu, har'a dhimma yeroo irratti dhufne. Dhimmi yeroo immoo waan amma social media irratti deemaa jiruu fi hadiyyan qabatamaan lafa irratti deemaa jiru. Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام namoonni gatii hin qabne, namoonni argaa hin qabne, beekumsa hin qabne, namoonni dandeettii hin qabne, namoonni kabajaa namaas, kabajaa diiniis, kabajaa eenyummaa ufiitis hin qabne, maalummaa namaas hin beekne tokko tokko ol ka'anii yaada garagaraa dhiyeessaa jiranii. Yaada garagaraa kanarratti immoo jecha ulamaa'aa, adeemsa kennaa fi waan ta'uu qabu irratti mari'annaa. Ammaaf gara doktoraa isin dabarsa jechaadha. Doktor, akkuma beekamu kaa haasofni adda addaa yeroo adda addaatti hin ka'a. Zamana jalqabarraallee jalqabee haga إلى قيام الساعة namni bifa adda addaatti dhufa. Faasiqa jira, munaafiqa jira, mushrika jira, mujrimattu jira. Akkuma Rabbiin وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها jedhu, magaalaa biyya mara irratti mujrimattu jira. Munaafiqni akkanumatti argama. Mushrikni iddoo mara keessa jira. Haa ta'u immoo rasuula Rabbiitti عليه الصلاة والسلام karaan taaneen itti dhiyaachuun, waan hin taane irra kaahuun, gaheen Islaamni qabuu fi wanni nurraa eeggamu maalinni? Haala amma deemaa jiru kanarratti namoota akkanaa, namoota juhalaa akkanaa kana maalinni tarkaanfiin isaaf barbaachisu, raddiin nu deebisuu barbaannu barbaachisu maal fakkaata? Akka ulamaatti, akka hawaasaatti, hawaasni komatee lolee biyya hundarraayyuu raddii godhaa jira, dhageessisaas jira sagalee ofii. San bira darbee immoo kara seeraatiin, kara barbaachisaa ta'een immoo tarkaanfiin garagaraa deemuun isaa ifa galaadha. Kanarratti jechi ulamaa maal fakkaata? Waan amma deeme kanarraa isin maal hubattanii? Isin irraa jalqaba. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، يقول الله تعالى إن شانئك هو الأبتر. إيه، wanni amma deemutti jiru kun waan nama suukanessu, waan ammoo balaaleffata bira taru, waan fokkataa tokko, waan fokkataa, waan ummata walitti buusu, waan ammoo amantii hedduu walitti buusu, waan ummata keenya bakkee hedduutti facaasu, ka wal qoochisu. Namni waan akkanaa hojjetu nama yaraa, nama namooma hin qabne, nama ammoo deebi'eetiin akka durriyyeetitti yookaan akka xiqqaataatitti ilaalamu malee, namni kun gizee ummanni keenya rakkoo akkanaa keessa jirtu, gizee ummanni keenya asiin beela, asiin lola, waraana, asiin ammoo Rakkoolee cinqa akkanaa keessa jirtu kana, silaa namni waan ummata walitti buusu hin dubbatu. Haa ta'uuti nama akkanaa kana akka shari'aatitti maal jettan yoo jettanii, nu akka abbaa amantiititti silaa waan nama kanaa kaasuu hin qabnu. Maali? Shari'aan والذين إذا قال لهم الجاهلون قالوا سلاما. Haalli nabichaallee yoo namni waan beeyne, namni durriyyee, namni xiqqaataa waa dubbate, bira dabrii, bira dabri. Sifa عباد الرحمن Rabbi yoo dubbatu, warri namni faayidaa hin qabne waa dubbatu biraa gal, وأعرض فاعف عنهم وأعرض عن الجاهلين, warra waan beeyne irraa gara galii deemiya. Afaan biraa itti دع الكلاب تنبح والقافلة تسير. Amma yoo ati ganda wayii bira tartu, Yoo sareen sitti duttu saree kana tumu, waa itti darbatuu fi kaanitti yaaddoftamoo ati haajaa keetiif deemta? Yoo akkuma ganda bira tartuun saree yoo sitti dutte ittuma darbattu, ittuma darbattu, ati saree maa wal lolaa oolta jechuudha. Bakkeen geettu. Silaa waan kana dubbannu akkuma saree namtichi osoo isiin iyyitu bira dabru bira dabrina. Haa ta'uuti, wanni social media zaman ammaa kan ganda maraan gaha, nama hin beekne maraan biraan gaha. Silaa waan kana guddisuu hin qabnu. Warrummaan bakkee isinitti argame suni karaa seeraati wajjiin, karaa seeraatiin gaafatamanii gaafachiisuu qaban. Haa ta'uuti, amma saree duttu kana bira tarree akka hin jenne biyya maraan gahame. Asitti nabicha namni tuqu islaamummaa keessatti nu tuqe. Namni diinaa keenya tuqu nu xiqqeesse. Islaama 1 biliyoona ol, biliyoonaaf walakkaa tuqe. Nama ammoo namooma hin qabne jechuun isaa haa beekamu. Haa ta'uuti, namni kuni, namni gariini akka nama jabaatitti eege isa hassabee eege, inni illee akka nama jabaatitti of hassabe. Waan kana nu itti balaaleffatuun, yaada ummata islaamaa beeksisuun giddii kenna. Yaada ummata islaamaa maal akka beekan, akka namni kun ammoo waan badii hojjete ummata islaamaa, ummata Oromoo walan duratti ummata Oromootitti balleesse. Ummata Oromoo, ummata ofii silaa Oromoo itti saba isaatitti yakke. Sabni isaa walakkaa ol islaama. Isaanitti yakke. Isaanitti yakke jechuun Oromummaan, qabsoon Oromoo akka bakkee hin geenne taasise jechuudha. Gufuu qaboo qabsoo uummata Oromoo ta'e jechuudha. Gufuu qabsoo uummata Oromoo asin durallee namni kun gizee hedduu itti ta'e. Gizee biyya biyyaan qoodu, gizee lagaan nama qoodu, gizee lagaan qoodee kaan arrabsee kaan ofitti deebisu, nama afaan isaa adaba hin qabne. Nama afaan adaba hin qabne kana silaa durriyya nama akka isaa itti ergan, silaa namni akka keenyaa dubbatuu hin qabu. Namni akka Raayyaa, namni akka kiyyaa kun silaa dubbatuu hin qabu. Maali? Haga ammaa wanni jal'ifnee namni akka keenyaa kun durriyya akka isaa itti erganii kan maan akka isaa isa arrabsu. Inni arraba malee waan hin beekneef namummaan akka isaa silaa isa arrabsuu qaba malee namni biraa, namni beekamaan waan isaaf dubbatu hin qabu. Haa ta'uti, uummanni keenya maal dubbatan caqasaa beekaati. Tokko kana ummata keenya waan jennu immoo tasgabbaa jennaan. Maal wanti tasgabbaa jennuufi? Awwala Rabbi nabiyyicha keenya wa'adii seene, "Inna shaanika wal abtare." Warri si jibbu, warri fiixaan isaa cittu, warri hundeen isaa cittu, warri ammoo deebi'eetiin boodni isa macarasaan isaa cittu warra si jibbuu. Warri nabi isa jibbu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi akka Abu Jahli faa eessa jira? Namni waan isaanii dubbatu jira? Akka Abu Lahabi namni dubbatu jira? Namni oma isaanii himatu, warri amma fiixaa rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam aalama keessatti, aalama islaamaa mara keessa jiran, nama tokko an fiixaa Abi Jahli ka argatanii ka fiixaa Abi Lahabi hin jiru. Warri nabi isa jibbu fiixaan isaa warra lafa natu kutaa'e, Rabbi natu isaan kuta'e. "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Warra si xiqqeessu nutu sii gahaa. Aadaa Rabbiititti maal ani ulamaan islaamaa yoo lolan, yoo warri garas jiru sun nabicha arrabsan, diinaa arrabsan, tumsamnee beekan, tumsamnee beekan. Maali? Rabbi amma nu tumsaa, Rabbi islaamaa tumsaa, ofii wa'adii seenee. Kanaaf tumsuu Rabbii nuu buuti. Islaamni hin bal'ata, isuma salphata. Islaamni ganaa sirritti bal'ata, bakkee hin geenne gaha, bakkee halkanii guyyaa hin geenne gaha, bakkee inni nama salphisa. Silaa Oromoonis waan jettu, dubbata salphisuun jalaa cal'isu jetti. Silaa jalumaa cal'ifna akkuma Quraanni eessani, laakiin dubbiin isaa kun eega beekame nama mara bira gahee hin balaaleffannaa keenya beekuu qabna. Ummanni keenya lammatatti obsuu qabdanii nama biraatiin akka walitti hin buune, amantii biraatiin illee akka walitti hin buune, adabaan karaa higgiitiin seerri biyya jiru san keessatti, biyya Ameerikaa keessa jechuun nu gahee, biyya seeraati, biyya seeraan bultu, biyya seera qabdu, seeratti haa kalaahu. Kana uummata keenyaan jennaa kan itti deebiin. Ayyee Doktor, gara Ustaaz Raayyaa deebi'a. Yeroo baay'ee ka akka isaas fakkaataan isaas kan asiin dura dhagaa baanes jira. Hundi isaatu ka maqaan isaallee dhahamuu hin barbaachisne hedduutu jira. Maaliif namni sadarkaa bakka maqaan isaatii fi maqaamni isaan gahin hin gahuun innu intishaara godhuudha. Jechoota waan akkanaa kanaas daddabarsuun mataa isaatittu waan biraa dhalee dhufa. Haa ta'u malee, sababa kanaan garee wayii dhaabbachuu hin qabu. Akkuma addunyaatitti, akkuma biyyaatti, namni waan akkanaa kana eegu, namni waan akkanaa kanarraa difaa'a godhu, namni yeroo ictidaa diinitti, namatti, ummata muslimaatti godhan bakka bu'ee, biyya fedhe haa ta'u, addunyaa fedhe irra haa jiraatu, jechootarraa, barruurraa jalqabee, haasa'arraa jalqabee, gocharraa kana hundaa qabatee hin jiraachuu hin qabu. Haalli kun immoo haala biraa nu hin finne, ammatti barbaachisummaan isaas bakka hin geenye amma booda kan jedhuu fi maaltu si dhaga'ame? Dhaamsa baay'ee dabarsite, sagaleedhaan dabarsite, kataba barruudhaan dabarsite. Haa ta'u immoo yaada ulamaa'aatii fi yaada keellee sirraa fudhachuuf jechaadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه اللهم صل وسلم. Namicha nana Rabbi jazaa keessi fa baasu hin jira. Kan jalqabaa silaa yeroo kana waa biraatiin hojjennaa, yeroo kana waa biraatti gargaaramnaa, yeroo kana waan adda addaan nutti jira. Silaa bakka itti kennamuu hin qabuuni yakka ta'e bakka itti kennamuu hin qabu jennee guyyaa tokko lama ergaa nutti kenne jechuun sila waan inni ba'eef itti himne. Ergaa nutti kenne akka hawaasa keenyatti garaagarummaa waa wayii jidduu hawaasaatti uumuu fi jedhee an dubbadheennaan, warri afaan Amaariffaa barreessu, warri afaan Oromoo manuma keessaa jalqaba ka'e jechuudha laa, warra taa'ee waan akkanaa eegu jira. Namicha badii balleesse sana caalaa nurratti dubbatanii maqaa kan koo irratti hedduu barreessanii, peejiin baay'een abaluu kan jedhamu. Kan nama dhibu isa inni nama hin beekne waan barbaade haa barreessu, isa namni na beeku barreessutu nama dhiba irra caalaa. Haa ta'u, baroodha. Maaliif jenna, isa iyyuu immoo wannan itti fedhe waan bira, wanni jari dubbatu waan bira. Ani yeroo kana keessa Booranni hongee yeroo darbeetiin rooba dhufe malee beelarra jira. Yeroo darbee roobni amma bu'e amma qallaba namaan ta'u. Tokko jedhe. Lammaffaa immoo yeroo alaa ajandaa biraa nutti baasee innan jedhe. Lammaffaa, Baalee aanaan shan kan inni hongeen itti bu'e, kan takkaa beeloftee hin beekne hongeen itti bu'e, loon jalaa dhume, ajandaa biraati. Kallattii hawaasni waan qabu ofirraa baasee nutti ergee jennaan geessaa nu gargaara, akkamitti gargaara, akkamitti ittiin geenya, akkamitti uummata kana geenya kan jedhamu keessa. Gara biraatiin biyyattiin ofiisiitiif iyyuu lolarra jirti moo lolarra hin jirtu? Lolarra jirti. Affaar akka kanatti jira, naannoon adda addaa waan waanuma adda addaatti xaxee hawaasa qabee jira. Karaa dhiyaatiin waan akkana waan deemaa jiru hundinuu argaa jira, karaa eessaatiin jechuudha. Biyya command postiidha yeroo ammaa kana keessa. Ofiifuu biyya akkana jirti jirtu kana keessa ajandaa biraa nutti kenne an jennaan, uummata Oromoo waa'een islaaminaa nan galchu waan akkana akkana wayii fa'i barreessanii irratti gadhiisanii haa ta'u. Kuni maal irraa fudhatama beektaa? Garigariin quuqamuma diiniif qaburraa dafee si ela ela ustaaz, si nama namni waa jedhu hin jiru. Bareedduudha. Walumaa Diiniidhaaf yaadnaan bareeddu. Diinumaaf yaadnee Ana natti tola inni. Kheyri marratti Ana inni diiniidhaaf yaadeeti taanaan lakki, amma yawwanaatti hamma walitti daddabarsaa jira, reefii jalqabanii namicha bira iyyuu dabarfachuu hin dhabu. Rakkoon qabu. Barakallahu Lakki fiikum. Rakkoon qabu inni diinii jaallataniitu taanaan jezaatti qabu iyyuu. Maaliif jennaan, sababaan dubbachuu dhabuutiin ergamaa waa ergamaa isaa irratti namni nama lolatu Rabbii muumina hedduu qaba. An dubbachuu dhabeedhaaf Rabbiin nama ergamaa isaa irratti lolatu tuulaa isaa qaba. Waan sirraa eeggatu sanirra nama hamileen Nama hamilee qabu, nama wareegamu, Akkasii. Bakka hin qabne, bakka namni hin eeganne, bakka namni hin eegganne qaba Rabbi nama. Bareeda. Kan akka kanatti hubatu. Bakka ati hin eegne, bakka ati hin jirre Rabbi nama qaba, kana hubadhu. Dhugaa. Gaafa jaamiyaa Faransaay keessatti waggaa darbe ka'u, namatu sababa dhukkuba koronaa manatti galee kitaaba islaamaa fudhatee galee dubbisee, namni hedduun islaamoofnaan namichi aaree dallanee gabbayee ergamaa Rabbiitiin waa jedhee irratti barreesse. Macron. Ergana asi amantiin islaamaa waggaa darbee irraa Faransaay keessa waan deemaa jiru yoo dhageessani ajaa'iba jedhu. Dhugaa. Biyyootiin islaamaa walitti qabame waan Faransaayiin hojjettu lamuu hin nyaannu, lamuu irraan bitannu minaamin jennaan gabbahee dhiifama gaafate. Dhiifama gaafate. Dhiifama gaafate addunyaa irratti jechuudha. Dhugaa. Asiin nama geessi tokko. Lammaffaa immoo waan kana asilee bakka hin kenninu jennaan ofuma fuudhamee akka itti bakka amma gara fuulduraatti wanni kun itti yaadamuu qaba inni itti jette kuni. Eenyumaa yeroo ammaa kana keessa namni ganda tokko jiraataa jira, mana tokko keessa jiraataa jira, kifilii tokko keessa jiraataa jira. Dur Kophaa kan kee mana galta. Amma nama miliyoonaa wajjin mana galta. Amma nama kumaatamaa wajjin mana galta waan ta'eef namoota kana keessaa isa dubbii kana uwwisuudhaaf hojjetu jira. Isa ammoo immoo dhugumaan quuqamee dhugumaan ergamaan isaa jalaa tuqamee jennaan kan namni meeqa itti wareegama hadha ga'e. Isinii galee itti wareegama hadha ga'e, hamma hadhaatti namni itti wareegamaa jira addunyaa irratti. Sababa kanaa jechuudha. Wallaalaan yeroo namaan jedhamee jedhamee yeroo keessa callifamu ta'uu dhabuu an guyyaa lamman kana keessa naa gale. Jira ajjeesuun jalaa callisuu jetti Oromoon inni jedhamu suni yeroo ammaan hojjetu. Maaliif jennaan du'aan jiraateetiyyi jiraan dhabama. Inni yaadu inni hin yaadne yaadaa ta'eetiyyi inni yaadu darree ta'a. Nama hin yaadne ta'a. Wal faallessa yeroo ammaa kanaaf gaafii natti gaafatte amma inumaahuu wanti namtichi kun kaase wantichi ilaa silaa utuu immoo akka namicha tuyyuu nama bakka adda addaa keessatti beekamu. Amma dura Arsii miti inni inni tuqe bara. Arsii maaliif tuqe beeytanii maa? Arsii tuquufi miti minni. Islaamummaa Arsii keessatti tuquufi. Maqaa akka hadhaa kana ofirraa baafatee akka hadhaa kana jibbaa garaadhaa qabu baafatee kophaan dhufne ammas wayii dhiibee gad kennee bara. Inni kun kophaan hin jiru bara. Kun akkanatti beekamuudhaan inni nuu jibbuudhaaf garee ijaarrata. Akkasii miti? Nummoo difaa yookaanis immoo ittisa waan akkasii yeroo rakkoon akkasii argame. Beeytani gaafa magaalaa Finfinnee kana keessa zabana Mallas Zeenaawwii keessa namichi tokko madarakiitti ol bahee ergamaa Rabbii irratti waa dubbatee jennaan waatsaappiin guruuppiidhumaan namni wal ijaaru gaafa sana jalqabe. Akkasii miti? Amma waa ijaaruuni gaalaa jechuudha. Yeroo silaa wanni akkasii qimmiiddaan eeggannu ture. Silaa qimmiiddaa eeggachuun dirqamaa miti. Rukutamuun kaballaan dirmamuu eeggatteeti miti silaa. Ee jennaan durumaanii Islaamummaan walitti dhufeenyatti si ajaja waan ta'eef silumaayyuu namni gamtaadhaan jiraachuu si ajaja, inni si beekuuf inni si hin beekne si galee gamtaadhaan jiraachuu inni ajaju kana yi dagannee irraanfannee manarraa jalqabnee alaa ollaa ganda waa hundayyuu dagannee jennaan namichi nu yaadachiisuu dhufe si galee rabbi jazaa kan kee waan biraatii siif haa kaffalu jennaan. Kanaaf jaarmiini amma akka doktorri jedhan kanatti gara fuulduraattis hin argama. Argamaa isa dhaga'e. Gareen tokko kan jecha isa ta'u, gocha isa ta'u. Namni yeroo ammaa kana keessa sababa namicha kana nama meeqa ammaa asii gale keessa gale. Nama meeqatu cubbuu namichi kun fudhate wajjin qooddate. Cubbuu isaa nama meeqa wajjin qooddate seeti. Bakka ati hin jirre si kaa'ee, waan ati hin jedhin si jechisiisee, waan akka ati hin barbaanne si yaachisee. Si diddu hamii gara hin qabne hamate. Hamiin amma bar akka waan ayyamaa argateeti. Hamiin dur foon waliin nyaatinidha miti inni nu dhageenya. Amma immoo akka waan feesbuukiin hayyama hamii isinii hayyameera. Anatu itti gaafatama, waan barbaaddan isinii wareegameera, waan barbaaddan waliin jedha akka waan jedhe fakkaata. Yeroon of eeggatan immoo silaa yeroo akkanaati. Aliyyi ibn Abi Xaalib gaaf tokko lola Khaybarii natti fakkaata. Namni gaafa wahirraa ittisu bar rabbirra waa kajeeluu qaba bar. Rabbirra waa kajeelaniiti inni wan kanarraa difaa'ee gochuun barbaachisu. Ofirraa iyyii miti. Rabbirra waa kajeeluu keessa Aliyyi ibn Abi Xaalib lola keessatti namicha tokko kufeesee jennaani namicha ittiin lafa ciifte itti tufte. Namichi lafa ciise isa silaa kufee jiru kan silaa lola hamaa keessatti isaayyuu gaalaa lola akka hadhaa namni alaalaa wal rukutuu miti. Lola akka hadhaa namni waan barbaade baha taa'ee dhiyatti wal dhahu miti, dhiya taa'ee baatti wal sodaachisu kanaa miti. Isa seefiidhaan akka fooniitti wal muranu. Isuma sana wal lolaa jiran, lola kana keessatti namichi kufee ciise. Itti tufe. Eega ciiseennan itti tufe. Funya itti tufnaan Aliyyiin achumaan dhaabbate. Maal jennaan, sin ajjeesu jedhe nama. Maali jennaan, duraanii rabbi jecha inni si ajjeesuu dhufe. Amma immoo lakki anatti tufte, yoo ati isa inni sitti tufeef ajjeefte naan jedhe rabbiin beeku jedhee siif isaa deeffatee dhufe. Mawqifa kanatti qetsbataawii jetti afaan Amaaraa. Si? Libsuu ijaa keessatti namni addii kanatti of qabuu danda'uuni alaaqaa isaatu isaaf rabbiin jidduu haajaan jire jechuudha. Amma dubbiin dubbii feffeeteenis keessa jira beekadhu. Karatti suma keessaa baasuudhaaf ilaa du'aatni akka du'aataatti nama namni itti hidhatu of eeggachuu qaba. Imaamni akka imaamaatti hamma jedhamu qofa jechuu qaba. Akka itti jedhamutti jechuu qaba. Hayyuun warri waa barsiisu haa ta'u, warri taa'ee qaraasisu haa ta'u, warri kanarraa difaa'ee godhatee ilaalate akkama doktorri jedhanu duuriyyeen akka isaa isa duuriyyeen akka isaa iyyuu jira natti hin fakkaatu, hin jiru duuriyyeen akka isaa. Namichi hiriyaan qabu, duuriyyummaa keessatti hiriyaan qabu. Hin qabnu nu duuriyyee akka isaa hin qabnu. Nama warra wahirraan deebine jira illee yoo jenne irra gaariidha. Warri wahirraan deebine adeebisu jedhamee yeroo keessa hin dhiifamne keessa jirra. Laazima bahaa biyya keessaa biyya alaatii kaabaa kibbaa hawaasni wal qabatee rakkoon akkanaa yoo inni dhufe. dhufe gara hawaasaatti as fiduu hin qabnu jechuudha. Gara hawaasaatti as fiduu hin qabnu. Isa achi baasuu qaba. Akkanatti itti yaadamuun Isa hawaasa keessaa baasuu qabanii. Ayyee, gara Ustaaz Jamaalitti achi ceha. Haasofni akkanaa kun biyyoota hunda keessa hin jira. Masritti yoo yaadatta taate, Zakariyaa Phexros waan inni asiin dura jedhe namni martuu quba qaba. Maakroon akkasuma waan inni haasa'e namni marti quba qaba. Warri fiilmi kaartoona itti hojjetee Deenmaark irraa hojjete irra caalaan isaa waan Rabbi dalagee namni hunduu arge. Gariin immoo kitaaba sammaraayyuu barreessee ka'ee shahaadaallee warra qabatee jira jechaadha. Deebi'ee shahaadaa warra qabatee jira. Warra Madiinaa fidanii, Makkaan fidanii shahaadaa qabsiisantu jira. Kanaan wal qabatee ilaa yoomal qiyaamaa wanni akkanaan dhaabbatu. Haa ta'u malee, maaltu itti aanuu qaba? Tokkoffaa, akka hawaasaatti miidiyaa jira, miidiyaa qaama bulchu qaba. Qaamni bulchu kunis gabaasa itti kennuun, miidiyaa kanarraa dhaabuun biraa darbee immoo namni kenna isa miidiyaa san jala seenee arrabsuudhaan baay'isutti jira. Arrabsuudhaan, like godhuudhaan, dubbii san intishaara godhuudhaan miidiyaa sanuu ol guddisanii, miidiyichi immoo miidiyaa qarshii barbaadu waan ta'eef ganamarraa haga galgalaatti achirraayyuu hin kaasne. Haga ammaattuu dogongora illee jedhee hin kaafne. Kuni ummata safuu beekuu miti. Ummata aadaallee beekuu miti. Ummata sabboonummaa Oromoos kan jedhamus beekuu miti. Oromummaallee beekuu miti. Hawaasa jidduutti waan akkanaa uumuun, akkuma reef doktorri jedhan, jalqaba ofirraa jalqaba. Qaama ofiirraa jalqaba. Erga namni kun dhiiga san himatee fi saba san himate, saba san kabajuun dirqama. Haa ta'u malee, san nama sadarkaa san hin beekne, nama sadarkaa san illee hin geenne, keessaa fi duubni isaallee qululluudha, duwwaadha. Ammatti garuu akka hawaasaatti maaltu nurraa eegama? Reef kaafnee turre. Ijaarmayni wayii hin barbaachisu sa'a kana keessatti. Ijaarmayni institution bareedaan ka hayyootaan hoogganamu, ka rakkoolee akkanaa kana jala bu'ee eeguu qabu ijaaramuu hin qabu tokko. Inni lammaffaan immoo, rakkooleen akkanaa kana yoo mudatan karaan silaa wal dhagahaniini dhaamsa dabarsanii wayii jiraachuu hin qabu. Dhugaadha, namni martuu gabbayee ofirraa deebisuun min haqqu, ofirraa deebisuu qaba namni hundinuu. Haa ta'u malee, karaa kallattiidhaan bitaas mirgas, duras duubas laallatanii ittiin deeman wayii hordofuun nun barbaachisu kan jedhu. Kan biraa, biyyi keessa jiran sunis biyya seera qabdu. Biyya seera qabdu keessatti immoo wanni godhan hin jiru. Kanas maal maaltu si dhaga'ama? Maal dhaamta uummata keenya? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dura, waa hunda dura, hawaasa keenya warra nabiyyii keenyaan alayhi salaatu wassalaamii jecha maraataan je'e jecha warri aartan, warri deebisaa irraa gootan, warri isinit dhagayame, akka malee namni muslima ta'e hundatti dhagayama, galatoomaan jaan. Dura keessaawuu dargaggeessa, ulamaa'ii, du'aata, nama wanni kun waan akkanaa ni godha je'ame irraan eegamne hunda dhaabbatee bara nabii Rabbiiti nama arrabsitu, nama waa jetteen kana beeytaa yaa sare jee namni hundi irratti deebisaa godhe, galatoomaa, Rabbii jazaa keessan jannataan isin haa kafaluun ja'an. Itti aansuudhaan, namicha kanaan, namicha maraataa yookaahuu durriyyee jechuulleen itti xiqqaatu, saree jechuu, yookaan nama jibbaa amantaatiin yookaan jibbaa saba kanaatiin, nama saba jaalatu fakkaata malee nama jibbaa saba kanaatiin sakraane, hamachaawe, maraataa if hin beeyne, isaanis wanni jennuun silaa akkuma reefu Dr. Jeelaan dubbatanitti, inna shaani'aka huwal abtar jeen Rabbiin. Namni Nabi Muhammad jibbu hoongawaan isa jeen. Yeruma hundaa'u namni Nabi Muhammad jibbu hoongawaadha jechuu dubbate. Isaan wanni jennuun, ergama qabaatus qabaatuu baatus, kophaasaa ta'us, wanni biraa wajjin jiraatus, siyaasni fedhe wajji jiraatus, dhaabni fedhe wajji jiraatus, sabni fedhe wajji jiraatus, nuti akka ummata Islaamaatti nabiyyiin Rabbii jaalalti isaa qabnu nu biratti jaalala lubbuu teenyaatii oli, jaalala ilmaan keenyaatii oli, jaalala warra keenyaatii oli, jaalala horii keenyaatii oli. Nabirraa deebisuun lubbuu teenyarraa deebisuu, warra keenya, ilmaan keenya, jiru jireenya keenya, saba keenya, lammii teenya, biyya teenya, waan silaa namni jabdu je'ee beeku hundarraa deebisuu oli nabirraa deebisuun. Namichaa wanni jennuun, yaa namicha maraataa, gubatteen beeytuu fi ibiddaan taphattaa jee namichi. Tiitichi baaduu fi kanatti daakkii bare. Danfa seenaa jedhan akkas sehee. Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam takkaa namni isa arrabse addunyaa tanarratti milkaawee hin beeku. Addunyaa tanarra nagee bahee hin beeku. Rabbi si haa xiqqeessu. Yaa xiqqaataa kan Rabbi xiqqeesse. Addunyaa tanarratti galata kee jerjersee daddaffiidhatti siin dhaqqabee Rabbi nu ummata muslimaa nama addunyaa tanarra jiru hunda onnee isaanii qalbii isaanii haa qabbaneessuu jennaan. Kanatti aansee namicha kana hanganarra itti dubbachuun inumaa'uu haqaa'uu hin godhatu inni. Hangaan amma jee kanaa olii ummata keenyaan wanni jennuun, hawaasa keenyaan wanni jennuun, du'aata keenyaan wanni jennuun, shabaaba keenyaan wanni jennuun karaa itti waa deebisaniin, karaa itti waa dura dhaabbataniin osoo irra marihatanii osoo namuu suduudumaan gabbahee dhagaa darbuurra karaa deeman osoo qabaatanii akka reefu Ustaaz Sufiyaan gaafii kaasisanitti jaarmayni tokko jiraatee ka karaatti deeman namaa kaayu. Nama heddummaatee laga ceenaachi nyaatu jaanii ka bakka takkaa deemu. As keessatti waa hedduun nurraa badaa jira. Wanni nurraa badaa jiru wanni kun ergama qabaachuun mala, qabaachuu dhabuun mala. Namni biraa duuba jiraachuu mala, duuba jiraachuu dhabuun mala. Ka fedhe duuba haa jiraatu. Nuti nabi rabbiirra, islaamummaarra, muslimarra wanni jabduu addunyaa tana keessa hin jirtu rakkoo biraa islaama gidduutti rakkoo uumuu fa'a. Wali sababa kanaan namni ilaalcha walitti hammaachuu fa'a. Wanni kanaafaa dhufuun ni mala. Kanaaf wanni jennuun wanni takka mariin hayyoota mariisisanii, du'aata mariisisanii, ulamaa'ii mariisisanii bifa saniin karaa barbaachisaa ta'e yoo dura dhaabbatan gaariin ja'a. Maaliif yoo jette, nabii keenya alayhi salaatu wassalaam arrabni isaan waa ja'uun nabii keenyatti jecha hamaa nabiin jechuun waan arra bahee miti. Osoo nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam addunyaarra jiruuti. Rabbiin obsi wanni siin ja'an tunilleen qoma teetillee keessa si rakkisallee si rakkisallee haa ta'u jedha inni quraanaa hedduun osoo inni arrabsamuu ka bu'ee jira. Yeroo sun keessatti waan dalagamee jira. Waan gaafa san dalagamee dalagamuu qaba. Asirratti dhaamsiniin an hawaasa keenya keessaa'uu dargaggeessa warra miidiyaa fayyadatuuf dhaamuu fedhu nama islaamummaan beeyne ka maalummaa nabii keenyaan beeyneetu nabi tuqee beekamuu barbaada. Irra beekamaa namaa, irra kabajamaa namaa, irra jaalatamaa namaa tuqeeti waa je'eenii sareen gaxaantiin namaa namni hundi isa ol baasee footoo isaa miidiyaa irratti ol baasanii peejii isaa miidiyaa irratti ol baasanii ittiin beekamuu barbaada. Ittiin beekamuu. Kaayoon inni as keessa barbaadu xiqqoon ittiin beekamuu ta'uu mala. An asirratti wanniin ummata muslimaatiin waliigala ummata islaamaa guutuun jedhuu barbaadu namni dhuunfatti nama dhuunfaa abbaa fedhe arrabsuu danda'a. Mirga qaba. Biyya mirgi jiru keessatti. Yoo haa'u arrabni isaa sun isaa fi abbicha san jidduu isaa fi seera jidduu qofa ta'uu danda'a. Arrabni islaamummaa tuqan, arrabni ergamaa islaamummaa kanaa tuqan, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam tuqan waan namicharra dhaabbatuu miti. Waan kara biraa deemaati. Waan wanni hedduun duubarra jiraati. Ergama qabaachuun mala wanni jennuufu. Kanaaf diin tuquun, nabii rabbii tuquun islaama addunyaa tanarra jiru guutuu tuquudha. Irra hedduun namaa namni ilaalu saba Oromoo jedha. Saba Oromootii miti. Saba addunyaa tanarra jiru hunda tuquudha. Uumama rabbiin uume kana hundaa'uu tuquudha. Dubbii laaftuu miti. Siyaasa fedhe haa duuba jiraatu. Abbaan fedhes sabni fedhes haa duuba jiraatu. Kana humniti fedhellee yoo duuba jiraatte dhibbarraa dhibba balaaleffannaa. Ulamaan islaamaa walii galanii walii galaa jira ijmaa'a ummata islaamaa biratti arraba nabiyyichaa yookaan arraba diiniidhaa deebi'anii himuun Intishaara godhuun. Himuun qoftiin waraqaarraa dubbisuun akkasuma ammas qara'uun haffazuun amma gaa wanni jiru immoo miidiyaa viidiyoo masa miidiyaa irra kaa'uudhaa jira beeki namichi irra deebi'ee akka arrabsu kun godhuun namicha nabi arrabse sanii wajjin waa takka garaagarummaa hin qabu islaamummaa keessatti. Maal jaan ulamaan duula rasuulaa, seenaa rasuulaa, hayaata rasuulaa keessatti arrabni tokko nabiin akkana jedhan jechuun hin jirtu nabi arrabsan jechuuf haa ta'e malee. Sunuu sababaan itti himan namichi nabi arrabse sun galata akkanaati argatee. Namicha nabi arrabse san duniyaa tanarratti galata akkanaa isa qunnamee malee Ibra. Arrabni sun hin jiru. Dhugaa. Warra nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo inni jiruu arrabsee addunyaa irratti dhiirti iimaana qabduchi baatee mataarraa fuute hedduu jira. Tokkollee isaanii arraba isaa warri amma addunyaa irra jiru kun tokko hin beeku. Arra nama nabi arrabse san arraba isaa warreen peejii gurguddaa qaban waatsaappiin, telegiraamaan, yuutuubii irra kaa'anii, miidiyaa irra kaa'anii kana godhuun haraam callaadha. Hikaayaan arraba Rasuulaa haraami. Ulamaan yeroo hedduu fatwaa waan kanarra godhanii dargaggeessi if qabu qaba. Namicha kana waan inni haqa godhate, waan isarra dalagamuu qabu san itti tarkaanfachuu qaba, itti tarkaanfatamuu qaba. Gama seeraatiin haa ta'u, tarkaanfiin barbaachisaa ta'e ta isa madaaltu irra fudhatamuu qabdi. Ta hojii isaa madaaltu. Ammoo viidiyoo inni ittiin jecha hamaa inni je'e san miidiyaa irra kaayuun, YouTube irra kaayuun, dhaggeessisanii irratti haasa'uun haraam callaadha. Asumaanuu haa dhageeffatanii, kun ulamaan isas jiranii, ulamaa gurguddaa jira. Gamuma tokkoon nama nabi Rabbiitiin waa je'e jecha san irraa himuun hin ta'u. Yoo danda'an tarkaanfii irra fudhachuu, yoo dadhaban irraa usanii guyyaatti eeggachuu malee, isa as baasanii kunoo akkana je'e, akkamitti akkana je'a jedhanii irra dubbachuun maal jechuu jira? Afaan Oromoottu gowwaa takkuma arrabsi, inni nuu dhibba if arrabsaa ijaan, akkana naan jaan, akkana naan jaan, nabii Rabbiitiin akkana je'e, nabii Rabbiitiin akkana je'e jechaa ooluun haraam calla, amantaa Islaamaa dhoorgaadha. Baay'ee bareeda. Gara doktoraatti as deebi'a. Kanaafuu haasawaa kiyya nan xumuraa. Karaa barbaachisaa ta'een jaarmeeni tokko ka walit dhaabbataan, ka biyyi isan daangeessine, ka sabni isan daangeessine, ka naannoon isan daangeessine, akka addunyaatti ka isla ka wanni kun amma namni waan adda addaa keessa barbaaduuf Islaamallee tuqee laaluuf biyya hunda keessatti, Ijipti keessatti, Faransaay keessatti, Itoophiyaa keessattis yeroo hunda ka'aa oola. Wanni kun waan ka'u kanaaf karaa ittiin deemaniin qaamni kallattii itti garsiisee tarkaanfii akka namni tarkaanfii haqa namni sun godhatu irra fudhatamu, if dhawuu osoo hin taane namichi sun itti dhawamu san warri kaa'u jiraachuu qaba. Kana namicha Rabbiin yeroo gabaabduu keessatti waan inni haqa godhate, la'natullaahi alayhi wal malaa'ikati wan naasi ajma'iin irratti haa jiraatu, insha Allah nu agarsiisa. Nu maqaa isaatiis hin dubbannu, footoo isaallee Facebook irratti hin maxxansinu. Ammoo yeroo gabaabduu keessatti Rabbiin waan inni haqa godhate nu garsiisa. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal akka ta'e, seenaa isaa, warri amma dura isatti quba laate, warri amma dura isaan waajee seenaa keessatti maal akka isaan tahan wanni jedhaniin hin jiru, beeki, kitaaba irra hin jiru. Namni nabii waajee wanni inni itti booda aane Quraana keessa yoo barbaadde walaleessa jedhaniini, fala dalaga jedhaniini, maraataadha jedhaniini, ni kijiba jedhaniini, haga kanaa jira. Kanaan ala wanni biraa hundinuu haqamaadha. Arraba Rasuulaa Rabbiin ni haqe guutumatti. Ammas Islaama ta'eetu ulamaan akka jedhan, Islaama ta'ee namni nabi cinaanillee tuqe, jecha maddiin maal jecha cinaatiin illee nabi tuqe, toobatee Islaamummaa keessatti deebi'ullee toobaan isaan qeebalamu achitti isa fayyadama malee asitti hukmiin isaa isa dhabamsiisuudha jedhan. Osoo mootiin Islaamummaan haqaan biyya bulchu jiraate, maaliif jennaan asirra dhaabbatee waa hedduu badee jechuudha. Kanaaf anan ganaan ja'a. Bareeda. Waan inni haqa godhate Rabbiin isa yeroo gabaabduutti isarra nu agarsiisu. Ayyee, gara doktora deebi'a. Dhugaadha, Rabbiin haqa ofii namaa dhiisa. Haqa nabiyyichaa immoo nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam duniyaa irra hin jiranii. Waanuma isaan malu godhan malee isaanirraa namni afuui jedhee ebalu bakka bu'ee nu gaafate wanni jedhamu wayituu keessa jiraachuu hin danda'u. Gara doktoraatti wayitaas deebi'u, mee akhlaaqni ummata Islaamaa yeroo wanni akkanaa kuni mudatu, wanni diiniin keenya nu ajaju, akkasumas sababa waan akkanaatiin namni baay'ee yeroo baay'ee shahaadaa deebi'a. Rakkinni akkanaa kuni wayita mudatu lola hawaasni argisiisu, hamilee hawaasni argisiisu kanarraa ka'ee irra caalaa yeroo akkanaa kana ka diiniin keenya abbaallee argatu, bakkallee argatu, akkasumas immoo namoonni diin kanarraa fagoo jiranis, millaa biraa keessa jiranis yeroon diinii kanatti as deebi'an yeroo akkanaati. Akhlaaqa akkamiin wanni akkanaa kun wayita mudatu akhlaaqa akkamiin dhiyaachuu qaba uummanni Muslimaa? Maaliifi amma akkuma jalqaba dubbanne sani namni hamileedhaan gabbayee hundi waan itti fakkaate jedhee jira. Jazaahumullahu khayran, hundi isaatu kara danda'uun man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisani, fa in lam yastati fa biqalbi, wa dhalika ad'aful iman jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hundinuu abbaan danda'e kuun humnaan, kuun arrabaan, kuun laphee isaa keessatti jibbuun argisiisee jira. Gaarii, garuu akka ummata Islaamaatti, akka du'aataatti, akka nama nama dura jirutti, akka mashaayikaatti akhlaaqni nu argisiisuu qabnu maal fakkaata? Alhamdulillah, namni Islaamni diinaa of gahee Ka waan maraaf ka gizee jirullee, gizee lolallee, gizee rakkoon argamtillee maal hojjetanii hundi shari'aan Islaamaa bayyansitee jirti. Nabiyyichi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi jiruma isaanii keessatti bayyansan. Nama isaanitti waa hojjete man taqama li nafsihi an hadiisatti nabiyyichi gadoo of hin bahani. Gadoo nama isaan tuqe, nama isaan arrabse, nama wannoo isaan ta'e hin tuqan. Gadoo hin bahan, affii taasisan. Kanaaf intaloon takka gaaf isaan Yahudaa gaafa ka'anii Khaybariin cabsan, Yahudaan cabsamte, warra Khaybar keessaa nabiyyichi maal jaalatanii jettee, foon irree jaalatan jennaani foon irreetitti summii gootee fiddee isaan nyaachifte. Yoo nyaatanii muratanii akkana ani Irremmaan kun dubbatee isaanitti an summii qabaa na nyaatinaa ee. Ka'anii ofirraa darban. Xiqqoo malee waan nyaatu ofirraa darban. Yoo isaan darban sahaabaan ajjeefnu malee isii qaban. Waaman. Waamanii maaliif kana hojjattee ani. Wanni an dalageef yoo haqaan nabiyyii taate Rabbi nuu si baasa. Yoo kijibaa taate haa nurraa duutuufi afii gatan nabiyyichi. Hin dhiisaniif jechuudha. Dhiifama godhaniif. Dhiifama godhaniif. Gizee jiran akkan hojjetan. Laakiin nu haqa isaanii waan ta'eef nu dhiisuu hin dandeenyu amma nama kana. Osoo higgitti kaleessuu qabna malee isaan osoo ofii jiraatanii afii gataniif. Gaafa Makkaan seenan warra isaan ajjeesuuf soqe, warra halkan ajjeese, nama irraa fixe, ilkaan irraa cabsee biyyaa isaan ari'e kullii haalli isaanii kana. Nullee haalli laakiin namtichi isaanitti balleesse kuni amma ummata Islaamaa maratti balleesse, haqa isaanillee balleesse. Inni karaa seeraatiin itti deemuu qabna. Gizeen kun gizee seeraati. Karaa seeraatiin itti deemamuu qaba. Warri taasisuu qaba. Lammata haala Islaamummaa nasharuu qabna. Garguddaan namaa haala isaanii hin beekne. Haala isaanii siiraa nabiyyichaa dhaloota irraa ka'anii gaafa dabraniititti maal hojjetanii, diinaan Islaamaa kun maal qaba, bareedummaan diinaa Islaamaa maali, diinaan Islaamummaa kun akkamitti ummata kana wal taasisaa, amantiin kun maali nama barsiisuu qabna. Waan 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 hojjettu nama barsiisuu qabna. Haala isaan itti jiran barsiisu, akka isaan itti biyya bulchan, akka isaan ummata kana diriirsan, akka Islaamummaan rahmata, wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, rahmata rahmata al-muhdaat, akka rahmata Rabbiin nu erge kana barsiisuu qabna. Ammallee ummanni Islaamaa ummata seeraan deemu, ummata adabaan deemu, nama biraatitti tuquu hin qabnu, namni biraa gahuu hin qabu. Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa yaani. Qur'aana keessatti Rabbi maasiyaan nama kanaa kanan baata. Yoo abbaan balleesse ilmi ittiin gaafatamu. Yoo ilmi balleesse abbaan hin gaafatamu. Shari'aan Islaamaa akkana. Amma niitiin isaa irraa hin gaafatamtu isarra yoo yaada isaa qabaatte malee. Ilmi isaa irraa hin gaafatamu isa malee. Warra ilaalcha isaatii fi warra ilaalchaasaa yaada fi isaa qabu warra malee. Duuba isaa jiru, warra isa erge yoo tahe malee waan kaan shari'aan laa taziru waaziratu wizra ukhra am lam am lam yunabba bimaa fi suhufi Muusaa allaa taziru waaziratu wizra ukhra wa laysa al-insaan illaa maa sa'a. Shari'aan akkana jetti. Namni tokko badiin kama isaa bichaa isa bichaan gaafatamuu qaba. Akkuma obboleessi keenya Jamaalii fi Raajaa fa'allee akeekanii, dhaabni tokko ka kana nabi diina irraa deebisu, ka nama diinatti daangaa darbu. Daangaa dabru adaba itti kennu, seeraan ka takaattalu ejjatuu qaba akka alamaatitti illee. Keessattuu nu ammoo akka ummata biyyanaa, ummata keenyaatitti illee kun ejjatuu qaba, karaa seeraatiin gaafatamuu qaba. Kaan ammoo nu wanni reefu Raajii jedhe tokko, namtichi kun hojii nuu kenne. Hojii nu itti hajamnu ka biyyi itti hin hajamne nu hojii nuu kenne. Biyya beelatti jirtu, ka asiin Booranni beelli qabatee jiru, Oolaan qabatee jiru, ka Baalee itti jiru, ka Wallagga baqatee amma Naqamteen amma warri baqatee gargaarsa barbaada. Maal keessa jiran amma? Nama 100,000 gamitu baqatee jira. As Baakkoo keessa nama hagamtu jira. Kun kulliin gargaarsa barbaada. Warri alaa silaa nu gargaaruu qaba. As Afar baqatee akkasitti jira. Masjidni gubatee, kun gubatee as Walloon gaafatan. Nafseen ummata Tigree gargaarsa barbaada amma gizee ammaa kana keessatti beelatu fixutti jira. Kana hunda ummanni keenya silaa akkamitti walitti kaloofnee warra beela'e kana ejjachiifnee, mana diigame, masjida diigame, mana ammoo amantii diigame akkamitti deebifnaa, akkamitti biyya keenya walitti araarsinaa, akkamitti walitti kaleessinaa malee eessaan ummatatti ibidda qabsiifnaa miti. Ummatatti ibidda amma qabsiisuun ana nama kana waan biraattu duuba jirechuu nafseen kiyya murti. Hojii ofiitii miti. Gizee kana ibidda biraa qabsiisuun, ibidda asiin qabate kana bishaan itti buufnu malee beenzila itti buusan. Inni beenzila itti buusee akka Itoophiyaan gubattu, akka Oromiyaan gubattu nama taasisu. Maraataa kana warri duuba jedhee isa duuba jedhee ergatee wajjiin isa jara maraayyuu Rabbi ammoo deebi'eetiin cubbuu isaanii kan isaanumatti haa deebisu. Ka biyya hin geenye Rabbi haa taasisu. Kama isaan bicha gubuu Rabbi haa taasisu. Ibiddi isaan qabsiisan kan isaanumatti deebi'ee isaan haa gubu. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa taasisu. Biyya afaan tokkoo, biyya salaamaa, biyya ammoo deebi'eetiin laliftu Rabbi haa taasisu. Rabbi ammoo deebi'eetiin waan kana biyya teenya kana nagaa taasisee warra ammoo deebi'eetiin walitti deebi'u Rabbi haa taasisu. Warra ammoo ummata keenya ka kanaaf gubatee nabiisha irraa deebisuuf diina irraa gubate kana Rabbi jazaa isin haa deebi'u jenna. Wa sallallahu wa sallam ala Ayyee. Muhammad wa ala alihi wa Gara dhaamsa Ustaaz Raayyaa dhumaatti as deebi'a. Hawaasni keenya akkuma beekamu kaa wanni asirraa akeekame jira. Tokkoffaani ijaarmayni barbaachisaadha. Institutionii wayii gad dhaabbachuun asirra dhaabbatamee yeroo hundaa yoo waa uumaman waan uf duraa laalaa deemna. Waan har'a uumame qofa osoo hin ta'in waan amata baay'ee, waggaa baay'ee hawaasa kana tajaajilu. Kanaaf institutioniin hundi hawaasa keenyaa kan dhageettan, especially warri biyya westernii keessa jirtan, Ameerikaa, Europe keessa jirtan, imkaaniyaa akkasiis qabdu, mirga sitti qabdu, haalli illee mijataa waan ta'eef institutionii akkasiisan dhaabbatee kan yeroo tokko qofa osoo hin ta'in kan yeroo hundaa rakkoolee ummata muslimaa bira gahu, kan nama dhuunfaa irra gahu, ka hawaasa muslimaa irra gahu, akkasumas diinii keenya irra waan gahu, tahriifaa iyyuu haa ta'u, Qur'aana irratti haa ta'u, katabbii irratti haa ta'u, gareen control godhee yeroo hundaa waan akkanaa kana ummataa ibsee kallattii qabsiisuu sababa kanaan dhaabbachuu qabaa amaanaa kenna. Dabalataan immoo miidiyaalee san jala deemanii like, share godhanii ummata biraan gahuu osoo hin ta'in block akkaataan inni itti ta'u, akkaataan inni itti cufamu har'a qofaafii miti. Uf duras warri miidiyaalee akkanatti fayyadaman haasaa tokko akka haasofne karaan ittiin reportii godhan karaa salphaadha. Isin hunduu beeytu, kan nama dhuunfaatu report godhamee yeroo hundaa dhaabbataa jira. Waajjira kana bulchuu jira, administrationii qaba, WhatsAppiin, Facebookni, Twitterri hundi isaatu administrationii qaba. Seera administrationii san cabseen report gochuudhaan ofirraa dhaabsisuudha. Inni sadaffaan qaamni tokko ol ka'ee bakka irraa bu'ee namni dhiifama jedhu wayiitu hin jiru. Abbaadha kan haasa'e. Akkuma reef jedhame, abbaan haasa'e sun ofiitti gaafatama. Qaamni duubaan jirullee yoo jiraate waliin gaafatama. Namni ilaalcha akkasii qabullee yoo jiraate walumaan deema. Miidiyaaleen waan akkanaa hafarsanis dhaabbatanii uf laaluun barbaachisaadha. Taateewwan asiin dura darban jira. Maqaa rasuulaa dha'uun jira. Maqaa ummata muslimaa dha'anii maqaa waan hin taane itti moggaasuun jira. Kitaaba adda addaa maxxansuun jira. Kana addaan baafnee nama sagalee hin qabnee fi nama kiiloo hin qabne, nama sadarkaa hin qabne sadarkaa itti godhuun hin barbaachisu. Ka sadarkaan isaa bakkaan gahe immoo bakka isaa itti godhuun barbaachisaadha. Kanaan wal qabatee egaa nu caalaa hundi keessanuu itti dhimmamtanii yaada kana dhiyeessitanii lolaa jirtanii, ofirraa deebisaa jirtanii, Rabbi jazaa isinii haa deebi'u. Dabalataan immoo gara hin taanetti akka wal hin fudhanne, difaa'a goona jennee wal keessa akka hin deebine, yaada nama tokko tokko faallaa akka hin deemne, obboleeyyan islaamaa jidduutti immoo ilaalchi nama maraatu garagaraa, dandeettiin nama maraatu garagaraa, beekumsi nama maraatu garagaraa, argaan namaa garagaraa, akkitti namni waa hubatus garagaraa. Karaa inni hubate saniin hubadhaaf malee karaa kiyyaan naa hubadhu jechuun illeen akka irra hin deddeebine laaluun barbaachisaadha. Kan dhumarratti ilaallu immoo akhlaaqa kennaan waan islaamarraa barbaachisuun ummata muslimaa bakka bu'uun, ilaalcha ummata muslimaa fakkaatuun, naamusaan, adabaan. Waan Islaamummaan saba biraas ummata biraas karaa ittiin waamuu dandeettuun difaaca godhuun barbaachisaadha. Scientifically diiniin kun diinii qulqulluu, nadiifa, karaa barbaachisaa ta'een abbaan barbaade seenee laalee itti dhufuu danda'u. Sababa kanaan immoo gara diinii kennaa nama affeerra malee diinii kennarraa geggeessuun hin ta'u. Kanarra wal qabatee, ustaaz, dhaamsa dhumaa isinuu kenniti. Dhaamsa dhumaa irratti waan ofii keenyaaf itti jirru san, waan itti jirru sana, yeroo ammaa kana keessa namni waan duraan jalqabe inni kun isa deemu, waan duraan jalqabame karaa jiru jira. Kan nuti hawaasarraa fuunee gammoojjii Baaleetiin wal qabatee amaanaa nuti hawaasarraa fuunee jirnu jira. Amma ittiin garii geenye kaane, gariis immoo ittiin ga'uudhaa karaarra jiru jira waan ta'eef, amaanaan namni yeroo amaanaa amanee namatti kennatu isa erga hamma warra amaanaan sun itti dhaqu caalaa, makiinaa sana caalaa, waa hunda caalaa namatti ulfaata. Hamma inni ulfaatu immoo warra nama hojjete qofitti yookaanis immoo nama amanamee harkaa fuudhe sanatti ulfaata waan ta'eef, amaanaa ulfaataa isin nu biraa hangaattan, inni kaan karaa jirus, inni kaan nu ga'ee jirus, hunda isaa print godhannee jirra. Baankii irraa baafnee horiin karaa baankiitiin malee karaa dhuunfaatiin nu biran hin dhufne, hin dhufusii, riippoortii kan isinii goonuu ta'a. Kana waan itti jiramu kana wajjiniin waan duraan dhimma hawaasa keessa ilaa, waa'een gammoojjii Baaleetii fi waa'een Booranaa, waa'een bakka adda addaatti argamaa jiru kuni yoo Rabbi biraan taate malee waan namni nama gargaaree nama danda'u miti. Yoo Rabbumti samaayiidha ofii isaatiif gargaaree karaa qabsiisee fi yoo inni Rabbiidhumti namaaf godhe malee waan gargaarsi namaa yookaanis immoo humni namaa bakkaan namaa ga'u miti. Humni namaa riqichuma namaa tolcha. Kan irra nama tarkaanfachiisu Rabbuma. Kanaaf sababa itti ta'uu dhumaa fi namni amma humna isaatiin callisee waliin dhaggeeffanne, iyyee wal dhagahuun, walii birmachuun, rakkoo walii ilaalachuun kuni aadaa ta'ee itti hafufu. Akkuma yeroo wanni adda addaa nutti argame jenni, wanni adda addaa nutti argame kana waamnee wal jiraa waannu kana, yeroo nagaallee kan wal dhaggeeffannu ta'uudhaaf amaanaa wal biratti amanachuu, diinii wal biratti amanachuun, yaada wal biratti amanachuun, dubbiillee wal bira kaa'atanii walii dhoksuun kuni dirqama keenya jedhanii dhaammadhaan gasuma kiyya.